Fatoo. Zamaanoo Way Fatiyaan tun bar dassetti gisee kofaltu Fatiyaa. wayye. Zamaanoyyee jirta? Heeruma keetii heeruma keetii fi tujjaarummaa kiyya yaade. Himna gaallo. Tap tap godha gai. ጆና የሚደውል ሄዶ አይደውልም። ስጥ ይስጠው ብያለሁ። Jirtaa Zamaanoo Nin jira. Guyyumaati heerumtuu fi guyyumaan an tujjaaru yaade. Kiyya si yaachisiin ana dheedhee hadhee heerumuu hin danda'an fedhu malee biyya kana keessatti Zamaanoo Kaayiroon jira bara. Oh, Kaayiroo jirtaasi? Eessa na seete silaa nama akka hin jettu kaa. Oh, amma silaa haa akkam fa'aa jira biyya san? Haa heeruman hin jiru. Nagarree anaaf hin jiru. Firoo koo, firoo koo. What is brother? What is brother? Thank you, Habib. What is brother? Ah, dhiirtiin jirtu Kaayiroo? Dhiirti Ah, ni jirti garuu yaa'u mumkin amala keenyatti warra irraa hin deemne ta'a. Oh, you are French? Amalli kee Siin jechuun kun nama nama barbaaddu ni harkattaan harkattu bar. Yoo rabbi jedhe malee. Kaati barbaaddu yoo dhabde kasi barbaaddu ni harkattare. Dur ture ka dur jaalladheen jaalladheen dhabe. Eenyu inni? Kaati dhabde amma fida bakka inni jiru. Harargeedha ijoollee Awadaayi. Maasha. Hamzaa Hajiiti? Laa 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 laa. Ah. Laa laa. Hamzaa Hajii miti. Kamitu? Hin beektuun ati. Yaani namni beekuun hin jiru. Warra Nama wadaatti lafa kun garaan qabaa ture warra wadaa nama nagayaati. Ababaa guys, ababaa lama. Warra wadaa jaalatti. Yaa. Warraa wadaa jaalladheen ture. Maal siin jee? Fatii maalirra wal dhabdan nan si galee naan obboleessa kan keeti. Oh, Cloroxiin dhugeef bar du'een oolee isaaf jecha du'een oolee, thank you. Jaalala hamtuu qabii. Jaalalti warra wadaa dhugaa hamtuu. Aleeku guys, tap tap ማን አንጎኔን ወላሂ warra wadaa ላዚም እንደ tap tap አድርጉልኝ guys። እንደ ማታ ወደ ፍቅር እንገባለን፣ ወደ ፍቅር አለም የላ። Fatii anuu miyyoo wadaa takka jaaladheetiin kaaf tokko. እ Barakiinaa dhugee kee barakiinaa. Eenyu? Miyyoo wadaa takka gaaf tokko. Eessa jirti? Ammaa miti gaa. Taarika taarika dur. Sababa keetii Cloroxii dhugdee? An Cloroxiin du an kookaa afaan dhugaan gisee dhalaan na arsiti. No, si jaallattee si dhabdeetu intaltiin dhugde moo maali? Ni jirti amma dhalaan namaa jecha waa dhuytu. Love my love my everything. Eh? Ta namaa jecha dawaa dhuytu ni jirti amma. Wallaahi si obaasti malee hin jiru. Amma jaalalti qulqulluun sun hin jiru. Amma hin jettu dhalaan. Amma amma dhalaa gisee dhiirti arsite kookaa dhuyti. Kookaa dhugaa gisee dhiirti si arsite. Ani dhiirri nan aarsu nan aarsaan malee amma zabana kana. Ee laal gisee dhiirti si arsite achi garagaliituma kookaa qabbanaa. Yoo ati eeyyamte malee namni tokko Funyaanii si si haa aarsuu bahu. hin danda'u. Funyaanii si haa bahu. Yoo dhiirti si arsite kookuma dhuyti. Funyaanii si haa bahu. Yaa wallaahi. Ee dhugaa kee. Goobas. Dawaan dhugi. Dawaa yoon dhuges bar ofin miidhe malee isa miidhe. Annin du'aa inni fuudhee jiraata. Goobas kun oolaa. Amma amma Si bakka galee? amma sii galte jirti. Jiruun sii galte. Yaa Jiruun sii galte. Amma naa galtee jirti wanni hundi habibi. Ni Shaatiroon ta'e dhobaasa jirta. malee dhugu. Ati gisee dhiirti si aarsite achi garagaliitu malaal. Shaarummaadii jirta moo shaarul gumuriyyaadha moo? No, arba'in. Arba shaarul alba'iin jirta? Ee, urjii wajjin wal cinaadha manni keenya. Gabbuuteetuma gaa qaawa jamaaleeti qaawa jamaaleeti hoohaa qabbanaa bitatteetuma dhuyita. Ee. Goobas. Akkas gaa fatoo xiyya sitti haa tolu. Wala garraan Ayyee. badiisa. Ish ish. Kadhumatu qabu. Umriin Fatihaa meeqa? Maaltu naan kennu umrii Fatihaa maaliif fedhisanii? Maaltu isaan gahe? Gizee biraa na gaafadhu zamaanoo bakka biraan kutee jira. Bakka biraan kutee jira. Hayyee hayyee gizee biraa si gaafa. Okay. Next Frank. How are you? Are you fine? Hi Priya. Are Yasmin Oromoodha. Silaayis fooxaan ta'e ni himti. Zamano. Fooxaa biicaan isin beekna. Fooxaa biicaa, fooxaa diimtuu. Oromoo nu dhibdeeti isin beeku. Okay, Oromoo qofaatu fooxaa bicaa fi diimtuu uffata? Ee, waan damaq damaq iyya kana dhiisa hajjeetu mana isin dadhabe. Fooxaa diimtuu, fooxaa biicaa, tacalalaqee qabu. Ati maaliif hayyata waan diddiimtuu hin otoo shamizaan fayituu akkasi? Kun diimaadha. Golgolaawaadha. Waan golgolooytudha. Duuba Taa'a jennee tokko baadiyyummaa keenya fooxaa maaliin ibsina? calaqqee Waan qabdu. akkanaa uffachuu baanne baadiyyummaa keenya maaliin ibsina? Uuma calalaqqee tana maan dhiif? Every single day. Adabbii jira. Adabbii jira. Ni adabamta. Adabbii jira, anillee siin adaba, atis na adabi. Eh, of course, guys, tap tap godha. Yes. Tap tap godha guys. Gizee anan geema taphadhu tap tap godha guys. Giiftii qabdannaa kanna. Gizee bashannannu ni bashannana. Gizeen geema Guys, taphadhu. tap tap. Buusi maarra hingiinaati usaa taphadha. Buusi hingiinaati intala Oromooti. Wajji taphatu jira geema taphatu jira na taphachiisaa geema. Sa'aatii sana sidiifan kabajaa sa'aatii jenaa kabaja. Maal jechuu? Yes, good boy. Akkana onoola. Good boy. Sadiin baay'isa. Guys, sadiin baay'isa. Tap tap godha. Adabbiin ni fedha. Si duuba qibaatii jiraasi? Vaseline. Anoo kamana namaa kasan. Akkanatti banee Vaseline akkanaa ga'ati. Akki kasiiwwan agarri mana keessa ilaaluu kiyyaana. Hattuun ture isa dur. Guys, tap tap godhame. Ati maaliif na Yasmiin heerumtee? Maaliif na duuba laalta? Jaarsaan barbaadu jira, naaf barbaadda? Heerumuu feeta? Ee, heerumuu fadha. Ka qarshii meeqa? Si ilaalu? Gandi keeti nama waraabaatiin fadhu naasa waan akkanaa. Ka meeqa heerumuu barbaadda iyyee? Gandi si bira jiru nama waraabaa hin fadhu. Heerumuu Ijoollee fadha. jirkaana lafa kaa hin waraabina. Jirkaana lafa kaanii jiran. Dhaggeeffadhu zamanoo heerumuu fadhu. Ililli afur gaa'es heerumuu fadhu. Akkam ta'uu feete? Akkanumatti taa'uu fadha. Sii Guys, taate? Ililli afur. Speech challenge bana guys. Afaan taate akka akka taa'uun bananii si dhaggeeffatanii isaa ililli yoo kannanii jaanii si dhaggeeffatan zamaanoo. Ililli kanna anuu anuu na irraanfatan. Abaaboo afur. Namni biraa ililli sadi. Guys. Kun oola. Giseen an jeen malee ija itti himuu fadhe jirra kun. An jirra kiyya kun haarii. Haarii ba waa itti himuu fadhe. Guys, nama Ifiifuu lama ni nama beekan. biraa. Ifiifuu ni beekan. Tap tap ni godhan share ni godhan. Kana. Okay, Jeetiin galatooma. isaan laalee jira. Ni adabamtaami zamaanoo. Wala adabnee sadiin baay'isa guys. Maaliif hin adabam? Meeqaan adabamta? 3000. Guys, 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 let's go. Gifti gaalaa kiyya seenaa where guys. is my family? Faamiliin xiyyeessa kotte. Qeerfaa fashion from Galamsoo. Waan hin fadheen si adabaa na adabda. Waan hin fadheen si adaba. Ati beektaa adabbiin ta'e adabbii gowwaati. Wayaa baafadhu faana man jettu. Oh, astaghfirullah. Sadiin baay'isa. Guys, sadiin baay'isa. Gifti gaalaa kiyya seenaa guys. Finish gifti gaalaa kiyya. Sadiin baay'isa. Hi, gifti duree. Welcome. Eerfaa fashion. What is family? Guys, 3000 guutaa dafate. Guys, tap tap godha. What is people? Wayyee guyyaa akkanatti. Hayyee namni 955 kun nama 10 10 irratti share godha. Jaffe, welcome. Mee tap tap godha. Come. What is people? Okay, hayyee deemi guyyee. Deem. Giiftii nagaa takka dar namuma nagaa giiftii nagaa takka darbee na gammachiisu. Mooraalii Maay gifti duree mooraalii deemi. Mooraalii. What is moral? Deema hoo. Moraaliin eessa kutteerra? Kophaa taa'uun tun sii taatee jirti Yasmiin? Eh? Kophaa taa'uun bareedduudha. Akka ajaa'ibaa. Waaw. Eessaa bitatte ati ulee tana? Feete? Ati asuma garan galchiin please as garan galchiin. Maal? Maal as gara galchini maal taate uleen uleedha? Homaa hin jenne zammaana waan please waa takka hin jenne. As gara maal duuba miira keessa galta gisee uleellee agarte. Astaghfirullah ilaaziim zammaanoo. Jechuun kiyya gaa maaliif as gara galchinii jettee bar na sodaachiste anumaa maaltu maal ta'e yaada seenee. Hawwaa Na takka hin balleessu. dubbatu. Hin dubbatin. Na balleessaa jirtaanu. Si na balleessu hin jira malee waan hin taane dubbattee. Ayi. Siiree as gara hin galchin piliis piliis na jettee bar maal jechu. Si waan hin taane. Si waan hin taane dubbatti jira. Amma faamilii yoo hin qabaanne booda walitti dhufnu. Ati faamilii yoo qabaatte waan hin adabu. Faamiliin gaa xiqqeeshoo bashannanuu fadhan faamiliin tiyyatuun. Itti haasa'e bashannansi haa geemni waan biraa haasofni kee waan biraa. Xiqqoo bashannansiisees deebi'u ni jirtaa mi ati Yasmii? Deem bashannansiisee. Thank you bareeddati. Faranjii barmiyyoon tun wallaahi. Miyyoo faranjii. Zamaanoo Hangaatu wayyee gatii nagaa qabani. nagaa fayyaadha. Qirreensaa wal loltaa miyyoo. Ee Maaltu laphee irra dhodhose qamisa? Faashin ነው. Faashin akkanaatiin dhufu. Ee Kun faashin afaan baalageetti miyyoo boota. Yaa Rabbi. Ijoollee ta'e akkamuman godha yaa akkamuman godha baran baran dadhabe barana gubadhe mee akkamuman godha mee akkamuman godhi naan jettan honoolaa good honoolaa mee amma hono amma xiqqoo ilmoo namaa fakkaatti goobas akkana Goobas. Oromoo tana hunda keessaa si qofan kabajaa baraan. Galatoom rabbi si haa kabaju. Mangisti. Tokko Taaptaap yoo godha ree. kanarraa hin qabu. Amaatiin hawwituudha. Mirqaanutti hin jira wallaan. Waasi moggaani jira moo kophaatee? Maaltu na bira jira jetteeti anna beektaami. Waasi moggaa jiraatu lola. Meef moggaa lolaan? Lolaan. Tokko ni jira. Maal jechuun nuti argeen jamaadhaan gamaanaan beektaami. Goobas. Mucoo haalluu takka faana bira jira bareedu takka. Lafa jirti. Ee Qalama ni qabdi. maal? Qalama ni qabdi. Qalama. Ee. Ee deemi na jala seeni ilaali ni bareeddi. Tiktookii waliin dalageetu jira. Qalama qabdi. Jala seeni. Maal si maal godhi jette? No tiktookii kiyya jala laalii ara taap taap godhaa inni faamiliin qabu isaan. Jala seeni hin dhambar. Miskiinumaa Jala fooluu seeni hin dhaqqabu jeeti. Jala seeruu moo? Ee. Asiin na agarsiisi. Asii moo? Ee. Niin sodaadhaa naan jette. Oo, nama sodaatu maasha Allah. Zigaanuun imaan irraa iban. Wallaahi hin sodaadhaa jette. Garuu akkasii feetu natti himtee jirti. Namo. Aslan aslan turtee jirti moo ammuma lafa du'e galte? Turte malee. Ara taap taap godhaadha. Sirbi kan kennu rabbashu jiraa jira. Bakka asirraa hin jiru. Qoy warri mana kiyyaa tokko zammaanoo zammaanoo naan jaan kunoo isinii fidee mee maal isiniif haa gaafadhu maal naa haa gaafatu. Maaliin isinii gaafadha? Zammaano wallahi laayivii giseen seena gamta zammaanoo komantiin guutuun zammaanoo deemaa isa bira dhaqaa barreessaan jaan. Na fadhanii? Ee zammaanoo nu fidi zammaanoo nu fidi naan jaan gisee hunda maaliif akka ta'e hin beeku. Na fadhan. Wanniidha. Mirqaanni kam jaa? Bareedaadha wallaa. Kallaqiidha. Wallee baasuuf jirta ammas? Eegaa. Sadiin baay'isa. Sanuu hellee aree si bannaatachuu. Helleen bareeddu. Qofuma nutti hin kaatina. Qofoon kaayadhu saddeetaan hellee bareedduu siin araarsaan gaan akka mataa si garagalcha kan. Goobas. Goobas. Yes. Ilaalti siif hin ergaa. Isti ani firan qabu isaan miskiinni maa fooloo na godhe isaan. Fuula miskiinaa. Sadiin baay'isan jaanis na dhagootti jiran. Bar isin bar rakkoon teessan guddoon gizee gizee kara magaalaa kana ol dhufte ijoolleen teenya kofoo suuqatti wanni itti dadhabde. Wanni guddoon itti ijoollee teenya talalaa tana dadhabde. Kirrii xiqqishoo takka gizee baafte kofoo fissuutti. Isinumaan nu suuqadha nu Allah fira numa qaba laa ilaaha illallah. Isin hin jenne isin hin jenne nuti nuti gizee xiqqoo wanni kofoo fissuuqan akkamitti irraa baafu. Inumaa namuma nama biloonaan birattiidha kofoo. Gizee magaalaa dhufan dhalaa teenya wanni itti dadhabne gizee magaalaa dhufan nama biloonaan birattiidha kofoo. Ni magaaloomna jenneeti bar. Magaalummaa qofa miti. Magaalummaa qofa miti. Maali duuba? Magaalummaan namni bakka hariifa taanaan nama wajji walii galan kabajaa isaa eeggannaan namni qashtiidha gizee hunda lubbu lubbuudha. Gizee ishii ta'u uffanne badawa maal hun jaan duuba. Gizee maal uffattan? Gizee ishii ta'u uffadhe ani immoo badawa naan jaan. Warra si baala goomsuu fadhu sun. Shiita kee namni shiita uffatu nama kabajaa qabu. Shiita kee uffattee footaa kee dirgim gootee kabajaan deemi. Wanni dha duba qumxaan deemutu badawummaa miti. Gizee qunxaa uffadhe maashaallaa naan jaan. Hanga ati nakkaatu sana sinatti hin kaa'an. Akkana sirraa bareeda. Warra afaan baalagee fadhu sun. Ara isti zamanillenyim indeene Warra faxaari. afaan baalagee fadhu sun. La ilaa miskinni fooloo nama na godhe yaa rabbi jaati. Nama du'ee nama du'ee fooloo na godhe isa. La ilaaha. Ati amma kitaaba tokkoon sii kanna ni dubbista. Wallahi naa kanne kitaaba Kunoo laal. dubbisuu. Kunoo kitaaba kana sii kanna. Afaan Oromooti. Jireenya keetiitti gammadii jira. Kitaaba kana dubbisuu qabda. Billaa alayka eenyutu eenyu akkamitti sirraa fudhadha duuba eessatti? Jamaal Sheekh Bakriitiin barreesse. Gurbaa keenya kutaa lammaffaadha kun. Gurbaa waacuuti. Mucaa ismaartiidha. Ijoolleen Kutaa biyya kiyya. lammaffaadha. Kitaabni kuni kitaabni kuni siifis naafis nama hedduudhaaf kitaaba bareedaadha. Jireenya keetti gammaddee Eessaan jireenya keetti bitatu? gammadii jira. Isin ijoollee qaqqashtii babbareedduu tana wanni jiruu jibbitanii qumxaa fi suuxaniif hin jirtu. Kitaaba kana dubbisuu qabda jireenya keetti gammadi. Goobas. Billaahi. Wallaahi billaahi. Eessaan fudhadha duuba? Naas sii kanna naas sii kanna kitaaba kana namoonni hedduun akka argatanii hin barbaade. Jireenya keetiitti gammadi kajibu. Wallaahi dhugaa keeti. Jiruu tana. Kanaaf hangaatutti jaalala hedduu hedduu akka obboleessatti sin jaaladha sin kabajaa obboleettii na dhageessu tana kabajuu an suman qaba galatoomi. Bakka ganaa hayyee hayyee zammaanoyee. Thank you haa hedduu isa kabaja dhugaa. Wallaahi anilleen akkasuma gista akka takka nama baala goomna malee sirreessina ishii. Abshir Tana abshir wajjira haa goon. Ni sirrooyi. hayyee. Yaa rahmatuma rabbi qajeelu. Zammaan ishii galatoom. Thank you lubbu. Taa tolu ishii mangistii.